Obboleessa koo, obboleessa koo, jedhee yaame banannaa afaan kiyyaa, hancufa sagal liqimseen yaamuuf abbaa kiyyaa. Abbaa jedheen cabaqee guutuuf hawwii kiyyaa. Oolmaan kees galaana yaa haadha tiyyaa, dadhabbii ji'a sagalii ba'aa garaa kee jireenya kiyyaa. Takkaa lamaan lakkaawwattee na fidde gara fuula biyyaa, asittuu hin dhaabbanne na waliin cinqamte hamma umrii kiyyaa. Kan hundaa sochoosu giidoo qabeessi Rabbii, lafa kanarratti argamuun sababni abbaaf haadhaati. Umrii keessan nuuf dheeressee Rabbiin isin haa kaahu bakka faayaati. Takkaa bubbultee killeen ilmoo taati, ganamaa yoo hin dhifamin itilleen muka taati. Imalli koo dheeraa obboleessa koo jedheen waa sararaa, tiruu takka boraafanne eela takka waraabamne. Goojjoo takka keessa jiraanne harma haadha teenyaa malkaa baraaf gadaa waloomaan irraa luyne. Biyyoo waliin afarsine nyaata wal jalaa saamne, qoosaa waliin jaalala maatiis arganne, hamma garaa keenyaa sadotti waliin guddanne. Sadoof gammachuun hundi hirriiba lukkuu ta'e, bubbullee ganni wal jijjiire. Qe'een magariisni careen maatiin gammadaan sun fuula walitti jijjiire. Jaalalli bakka gadhiisee jibbaan bakka jijjiire. Hamattuun qaawa argattee xurree karatti jijjiirte. Guddatee daraaree jibbaan wal hore, keenyummaan nurraa hafee kiyyummaatti tare. Keessa keenya fixee alatti nu fixire, faffaca'uu ilmaan ayyaati saaqee diriirse xurree. Kan ta'e kana eegaa obboleessa koo, tirattee dhuftee jirti rakkoon walitti rarattee raroo. Hiyyummaa ofirraa faccisuuf gargar fagaannus dhiiroo, guyyaan gammachuu ni dhufa naaf jajjabaadhu boo. Erga gadi baate jireenya maatii dhiistee, ija abbaaf haadhate duraa deemtee fagaatte. Nama jaallattuuf beeytu kaayyoof jecha dhiifte, osoo beeytuu wallaalte naatoo sotuu qabduu garjabeessaan yaamamte. Harka namoota meeqaa laalte, isaan afaan waliin beeynes mallattoon kadhatte. Osoo beeloytuu garaa kee hidhatte, deemsa ulfaataan miilli kees buuqachaahee osumaan irra ejjatte. Madaan kees osoo dhiigee cophuu murattee hidhatte, lafa garaa kee gahuuf yaadaan karaa bulte. Dadhabbii lafa gammoojjii imala galaanarraa obsa hamaan keessa tarte, rakkina nurraa hiikuuf waan ati taate. Sin gaafadhaame yaa obboleessa koo naaf deebiftaa, yoo namadaan kee meeqa kan dhokfattee deemtu, milkaa'inni kees meeqa inni qalbiin tee itti boqattu. Dhiisinatti hin himini, gaafiin kunis gaafii ta'ee baraan haa tarkaanfatu. Keessi kee madaa ta'us akka waan nagaa taateeti irra kan haasoftu. Miidhama kee caalaa way dhagahanee cinqamanii fi innati guddiftee cinqamtu. Jireenyaan gargar fiine akka ilmoo bofaa, abdii Rabbii guddaatiin barri rakkoo kunis ni lufa. Barri quufaa dhufee caffee jaalalaa lafa nuu afaa, garaan har'aa laalaa wal yaadu guyyaa tokko ni hafaa. Jiraadhu obboleessa koo dabqa keetiin of hirkifne, qaawa rakkoo jibbaa har'a firraa cufne. Galma keenya ganamaatti oolmaa keetiin dhufne. Gammadi obboleessa koo dafqi kees lafa hin buune. Ani Nuhi Waariyooti, walaloon tuni obboleessa kiyyaa fi Muusaa Waariyoo. Bakka jirtutti nagaa naaf ta'i, sin jaalladha obboleessa koo. Guyyaa 20 ji'a lammaffaa bara 2017 roobii Finfinnee. Guyyaa 30 ji'a kurnaffaa bara 2024 Wanisdee Girgooriyaanidha. Horaa bulaa galatooma.